Gaafa jimmatu itu kuulloo jettiin Arsiin. Jarrillee waan biraa jettiin. Resaltaffaa jetti jarrillee. Wallaahi jechuudha. Yeroo tokko tokko akka isin itti hamilee wal cabsitan kun na kolfisiisa. Wallaahi na kolfisiisa. Maal hamilee akkanatti wal cabsitan? Akkas jedha ka. Mucaa tokko maal? Mucaa tokko bara baratee har'a gara hagee jedha. Kam jedha? Ilmaan leenjisoo dhiigaa jedha. Ilmaan leenjisoo dhiigaa nurraa taa'uu diddanii jedha. Ammas yoo bakka biraa dhayite. Ilmaan kuulloo ilmaan sadaqaa. Wallaahi lazim mata nama gooyoo waan keessan argadhu. Inni ammas akkam jedha? Yoo Arsii waa'ee Abbaa Jifaar kaaftu, Jimma waa'ee Leenjisoo Diigaa kaafti. Nu bari jedha amma tokkos ka Arsii tokko dhufe. Leenjisoo Diigaa waraana Minilik caccabsee Jimma dhaqee jaartii Abbaa Jifaar salee jedha. Innis tokko tokko jedha. Akkas jedha tokkos. Nu bar bara san Jimma irraa raashina feenee waraana Leenjisoo Diigaa gargaaru. Arsiidha jedha jedha tokkos. Innaa uummata akkana haasa'u kana keessatti galuu irra biqara ishaananya. Wallaahi. Kijibni dhiirri Arsii hunduu dhalaa Jimmaa. Mudhiin ijoollee dhiira Arsii guutuun dhalaa Jimmaa jala dhumaa jira. Barna kuma rabbii wal fixan malee. Mee Arsii Arsii fuutu agartanii? Hin jirtu bar Jimma ma fuuti iyyuu Arsiin. Wallaahi laazim. Uf namni akkamitti wal fuudhee walirraa horaa wal jibba. Wallaahi na ajaa'ibdani. Irra hedduu nama ijoollee Jimmaallee ka gara Arsii kanaa fuudhan hin jiranii. Walitti kan dhufan ni jiranii. Fiqiranyaan akkasii. Garuu irra caalaan ijoollee amma gara Arsiif Baalee shamaruma Jimmaa kana janajjanan fiqiranyaan jaraa shamaruma Jimmaati. Amma shamara Jimmaa laala. Wallaahi ijoollee Baalee faarsa. Xaqlaallaan warqii jedhan koo. Warqii jetti. Kana waan ta'eef fiqirii ishaalaan. Yemirree nu malaachu. Fiqirii fiqirii wayya ta'a. Fiqiriin jiraadha hisbii kana. Hisbii kana waliin nyaachisina. An amma yoo isin hin dhaabanne ana anaaf gaariidha. Maaliif qabsoof huura jira. Qabsoof bosona jira. Anaaf nagatti ani ani natti tolaan. Waraana kiyya qabadhee waraana labsa tokko gara tokko goreetiin tokko waraana labsa. Sana booda yaa'u qabanii muka hudduu wal tumuun tokko hin deebi'a. Ufii immoo cakkanteelle Jimmaa Farsii sun cakkanteelle akkasii muka hudduu walitti hin tumtu. Waluun qabdu barin kicha aga ammaa Jimmaa Farsii wal qabdu nagarre. Mee amma Jimmaa Harargee wal tumtan sun illee soba garuu ada. Soba. Jaalibsaan tokko kama hojii dalagu qabee Jimmaa qabne jettee ol ka'ee harkaa fiige kolfee. Sun illee soba. Wal qabaan sun illee milka. Kanaafuu mee mari'anna amma mari'anna. Amma mariin kenna marii mari'annu haasofni Jimmaa fi Arsii kun akkanuma propagandaan haa oofamu moo hojii lafarra gabbu'ee warri Saudi Arabiyaa kun akkuma duritti wal haa tumuran mari'anna. Dhuguma. An garuu hin barbaadu akka wal tumtan hin barbaadu. Yoo isin barbaaddan fedhii keessan gaafachuufi. Awwalii isin hin dhiisu. Isin yoo barbaaddan immoo mee isin gaafadha. Ergadhaa amma. Amma ergadhaa. Taap taap koppiliin godha. Ergadhaa ol gala. Deeggartoonni Abiyyis ta'ee deeggartoonni Jawaaris. Dhiira wayii namichi kun bakka jirru dhufee nu guura. Cakkanee wayii nu guura. Ani hin amanu bara namichi sana. Hin amanu ani Abiyyii sana hin amanu. Namichi baala qabu. Ergadhaa. Ergadhaa. Takka naa ergadha. Amma mee sodee sodee maalii kan itti kun maal deeggarame kun inni baala eegata yoonnoo deeggara. Sodee mucaa ijoollee lama sadii gadi baatee waa dubbannaa iyyattu arrabsamuun baay'ee nama gaddisiisa. Laalaa, namni jimmaan arrabsan jiru abbo. Kottu gurbaa, as keessa galteetiin hin jira jalta. Mucaa hin dubbattu. Salaam alaikum. Maleekum salaam. Wala dubba. Jirta? Dubbataa jira. Sagalee Hin jira, eessa jirta? Eessa jirta? Deeggaraa maal haa goonu? Waan ani siin jedhe kana irratti maal haa goonu? Wakabaan Jimmaa fi Arsii kun miidiyaa irratti mataa nu nyaatee jira. Akkam haa goonu jettaati? Mataa nu nyaatee jira dhugaa keetti. Mataa nu nyaachuu irra takka cabsanii walitti cabsanii dullaan wayaayidanii abbaan hinjifate hinjifate addaan galu yookaan ammoo wakabaa asirraallee kana hundaa zim godhanii cufanii taa'u. Ka kanarraa hafe immoo asirraa wakabaa tumuu isaan taane walitti gadi bayu dulla. Dhugaan jirtu sana. Dullaa akkuma dur waltuma bar. Jimmaa farsiintu walillee tumtu bar, nu kijibdii bar. Wallaahi nu kijibdani. Bara Nu kijibdan. Rakkoo rakkoo kana ta'e wallaahi rakkoo. Hin kijiban tokko waliin tumu hommetta walitti gadi. Amma dhageeffadhu. Hooyi hooyi jettee guyyaa. Raamzaan dhageeffadhu. Raamzaan ajajaa sikkoo mandoo akka ta'een beeytaa miti? Beeyta moo hin beeytu? Qabatama. Hin beeyta. Ragaan baata. Saa. Akiida. Khalas. Amma waa isinitti hima, dhageeffadha warra jirtan kun jechuudha. Bakka geettanis wanti wal himtan nu Raamzaan ajaja dabarsu malee, ila Raamzaan ajaja dabarsu malee waa takka nama takka hin tuqnu jettanii waadaa seenta jechuudha. Ol seente. Ufiin bulaan waadaa ufiin bulaalee olaa seenu. Waadaa seenuu yoomi. Waadaa seentan. Waadaa seenuu. Dhageeffadha, waadaa seentan. Ufiin bulaa kottu gala. Mana banadheetu Ramzaan ajaju malee lolli takka akka hin labsamne. Lolli takka hin jiru, dhageeffadha. Amma lolli labsame miti. Lollu hin jiru, hin jiru. Maaliif? Kasaaraan duraanuu nurra gahee, kasaaraa duraan nurra gahee san waraana ijaaraa jirra. Dhageeffadha. Wallahi waraana ijaaraa jirra. Waraanni ijaarramee xumuramee raashinni gahaan hin jiru. Waraana seennee hin salphanna. Dhageeffadha, hin salphanna. Wurdati. Isinii galee? Ufiin bulaa. Assalamu alaikum. Alaikum salam, ila jeneraali keessana ilaal. Wallaahi lazim jechu. Ittiin qaabu jeneraala sikkoo mandoo ta'uu kiyyatti. Tokkoon kan kee Arsii ta'ee, Baale ta'ee, Gadab Diidaa ta'ee, tokkoon kan kee gabbayi, tokkoon kan kee waa dubbadhu. Haga Raamzaan ajaja dabarsutti. Hin sobee, ofiin bulaa. Sikkoon si beekaa Hin sobe. mandoo illee itti taphatatteedha. Hin sobee siin jedhaa bara. Sobni. Alas. Bakka geette maqaa Raamzaatiin. Wallaahi lazim. Antee Amma booriin achi eessa jiratin? Booriin akka dhalataa Jarmanitti waan Raamzaan jedheen sochoona miidiyaa irra jedhee waadaa seenee jira. Hundi $5,000 maqaa jeneraalaa. Bakka. Dhuguma. Waliin tuqina. Olola miidiyaa irraati waliin lolina. Waraanni kenna nam tokko gadi baatanii nama tokko hin tuqina. Akkanuma isinitti hima. Ooyi kan jedhani Akkana wayyu. Booriin maal qabaasi? Booriin maal qabaa jechuun filannoo keessa iyyuu hin jiru. Booriin bar miidiyaa irratti. Ani bar bakka lamatti hooggana. Lafarraa fi miidiyaa irrattis waraana. Kana beeyta? Ayyee Ramza, Ah, mootummaa ta'uu barbaadda? Mootummaa maalii? Uummata sikkoo mandoo irratti. Uummata sikkoo mandoo mootummaa maal taaree mootummaadhaa iyyuu amma maal na gaafata? Ayyee duraan dursatti Maal na gaafatta? Itti aanaa sadaffaa irra jira. Akka itti aanaa lammaffaa ta'u sin boodatti ana labsii dabarsuu qabda. Si jalatti barcuma qabuun dirqama kiyya. Akka ofiin bulaatitti. Ilalaal paawondii 1000 deeggarsa waraana Raamzaatiif jedhan laal. Wallaahi laziim hundi keessan uf qaba. Hundi keessan ufiin bulaa hin galmeessinaa. Sagantaa itti qabnee galgala mana banadhaa. Deeggarsa waraana Raamzaatiif jennee akka siikoo mandootitti dhageeffadhu ufiin bulaa. Akka siikoo mandootti birriin takka naftu siikoo mandoo keessatti hin guurra. Birriin takka naftu dhugaa keeti wallaahi hin guurra. Guruppiin dhaabne dhageeffadhaa. Ila wallaahi guruppiin takka naftu. Waraana ijaarannaa waraanni keenya amma nu harka laafee jira. Dhugaa rabbi yoo dubbanne waraanni lola duraa irratti baay'ee tokko nu harka laafe. Maaliif yoo jettan baay'ee lolle baay'ee deemne yeroo sanitti immoo murna hedduu wajji wal lolle waraanichi laafaan ture. Amma immoo waraanicha kana deebinee ashaashaaluun dirqama. Ijaaruun dirqama. Kana waan ta'eef mallaqa nu barbaachisa. Mallaqa. Rakkoon qabu galgala takka takkaan hoseesinee galmeessina. Kan kafalle ammootu xiqqoo mandoo keessa dileetii goona. Kan kafale ammootu Abadan. Kan kafalate ammootu Wallahi booriin. Amma diyaaspooraa akkanatti deeggarsa qabaachuun nu fayyada dhageeffadhaa. Nu fayyada. Dhuguma. Nu fayyada. Nam tokko garuu ka mazraa dalagattus ta'e ka gaala dalagattu ka re'ee dalagattu jimmaa feete yoo argite akkana jettee jabadduun hin ilaali. Ka dhoobate obaasi ka beela'e nyaachisi gaffuri. Aga gaafa labsii tokko irra kennuti nagaa labsinu laala. Wallahi lazim gabbaanee rabbal kaaba gabbaanee osoo amma waa jennee jimmaa jimmaa wajji wal qabuu qabna manaa jennee wallahi ijoolleen qabdee fitti. Haaraadha gaafa kaan gabbaanee ani ganama qabaa fidaa jedhee gaafa gisee jimmaan nu arrabsisu tokko jechuudha turtuu keessa gisee walloo walloo isaan qabaa fidaa innaan mucaan tokko harkaa miila hidhatee hin finne. Wallahi mana harargeeti fide nu fidi sin jedhe na Raamzaa fidi jedhee jedhe. Kanaafuyyuu wanti garuu haa jennu wanti akkasii sun gaarii miti. Waraana kennaafis gaarii miti. Maqaalleen nu bada. Amma maaliidhaaf